Nuti wanni irraa feenu maquma qofa nuu yaamuu san feena. Ifaajeen arraa tuni ta haadha Ammaarii akkasi beekaa. Gaafa mucaan kiyya kun amata 13 Qur'aana hifzii fixee shogolee eebbifamu ani Ameerikaa jira. Guyyaa inni har'a doktorummaa eebbifamus an Kalgaarii jira. Guddifachaa Islaamaa jechuun akkana. Silaa har'a guyyaan kuni guyyaa ilmi keenya eebbifamu ati biyya biroo jirtaa guyyaa jaartiin namaan jettuu beek. Akkasumaa beek maaliif ustani beek? Akkasumaa beek. Mucaan kiyya ka amma amata 19 Ikrimaa jedhaniini guyyaa inni Qur'aana eebbifamee waraqaa ragaa fudhatu ani Yugaandaa jira. Baabaa jee ani nin hubadha waan hojii tee nin hubadha anaa jecha nafinii bakka feete deemi jedhe. Maatiin waan abbaan manaa hojjatu yoon hubanne qajeeloo na dhaggeeffadha. Haasawa dhiisa. Yoo haasawa barbaaddan anaa booda faraqaa isinii kenna asitti. Yoo dhiira taatan faraqaa isinii kennee dubbattan insha Allah. Bakka kanarraan ka'aarraa duraan waa waan biroon qaba ture. Arra bakkuma jiru tanarraa hin achi deema. Akki ja'an jaartiin hujii jaarsaa yoon hubanne hujiin jaarsi kiyya hojjetu tun hujiin isaa tun hujii xaxaa qabdu yeroo garii maatirrallee ni fageessiti yeroo garii anarrallee ni fageessiti yeroo garii manumaa'uu jiraatee carraa naa kennuu dhoorgiti jettee hubatuu qabdi. Yoon kaan manni kun mana alaan alaa taya waan biroo jirjiirama. Jaarsi namaa yoo barsiisaa ta'e barsiisaan kitaaba dubbisutti haajama. Yeroo takka wanni barsiisu qopheessa kitaaba dubbisuttis haajama. Carraa kitaaba san dubbisu yoggaa barsiisu barsiisu jira yoggaa mana isaa jiru immoo yeroo sarraa qoodee barnoota boru kennu qopheessuu qaba. Waan kana beekuu qabdi haati manaa. Jaarsi isii kun warra siyaasaa ta'a. Warri siyaasaa kun namaa itti ol yaa'a. Yoo guyyuu sabsaba, yoo fedhe walgayi, yoo fedhe namaa asii itti dhufa. Ala ala fixanii manatti illee itti dhufan. Namtichi kuni nama hawaasa tajaajilu yeroo takka namni isa biraan dhabamu yoo tilifoonaa itti bu'a. Tilifoona dhaamsuun hin ta'u namni hawaasa tajaajilu tilifoona dhaamsatuun an amma tilifoona yoo dhaamsadhe humaatiimi. Atillee yoo dhaamsite mana galtee humaatiimi laakiin namni akka doktooraa akka ayyaanaa fi jaafarii fi warri kun tilifoona dhaamsuun ta'u. Warri kun warra hawaasa hoogganu maaltu tilifoona maaltu natti bu'ee jechuu beekuu qaba. Jaartiin Imaamul Owza'ii akki jetteen jaar Imaamul Owza'iin kun sheekha. Sheekha kitaaba dubbisa kitaaba harkaa gizee takka kitaabni harkaan dhabamu. Jaartiin isaa maal jetteen jenni beekta yaa sheekh kitaaba kee kanarra masaanuu afur naa wayya jette jenni. Masaanuu faraqaa qabdi kitaabni kee kun faraqaa hin qabu. Amma si galee bar masaanuun tun faraqaa guyyaa masaanuu san faraqaa dirgatta. Kitaabni kee kun faraqaa hin qabu. Kitaaba ati deemtuun kanarra sheekha masaanuu afur naa wayya jette jenni. Owza'iin sheekha guddaa beek sheekha islaamaa guddaadha. Wanni kun yeroo nama dhoorka. Namni hawaasa tajaajilu irra guddaa wareegama hawaasaaf kafala. Namni mataa ufiitiif jiraate har'allee ni jiraata borullee ni jiraata. Matuma isaatiif jiraatee matuma sarraa du'a amiin maal jeenaan jiru. Katabi kanaa siima. Namni hawaasaaf jiraate hawaasaaf jiraatee guyyaa du'ullee hawaasarraa du'a. Waa walii beekuun hedduu bareedaa. Jaarsi jaartii hubatuu qaba. Hujiin isii rakkoon isiin qabdu wanni harkaa isii qabu maal akka ta'e beekuu qaba. Masii galaa? Akkanumatti mataa Itoophiyaa dhuftanii sanii yoo deemne Tirikni kun wal gubaa beeki. Tiriki lamaan wal bira deemu kana adda eeganii ifaa kennuu danda'e beeki. Kanas asitti ukkaamsanii sanis ukkaamsanii mataan adda eegameet ifaa bareedaa kana kenne. Yoo wal tuqe yoo tirikni kun maa ustaz? Tirikni kun yoo wal tuqe yoo hin haanni isaa dhaamuu birallee dabree mana kanallee gubatu. Tokko kan asirraa ka'a. Namni lamaan kun, jarri kun amma Haawa fi Aadam kun, ka jala dhaggeeffadhaa isinis, sheekotiin as jirtulleen isin sodaatti, ani immoo isinumatti himatu. Li'annu waan boru iftaan galuuf deema. Haawa fi Aadam kun, Aadam kun, Rabbi isin haa qajeelchu. Aadam kana, Aadam kanaatu rakkoo guddaa qaballee beeka. Jarri lamaan kun yoo waliin huban, Jarri lamaan kun yoo waliin huban, humniti tun humna laaftuumi. Leen nama kana heddumina laali, isinirra jara kanaa heddu. Namni lamaan kun yoo waliin huban, ilmaan xixiqqaa babbareedaa nama laalu kanaatu nu jidduutti gubata. Ilmaan kanaa bakka dhaba, ilmaan kanaa hegeree dhaba. Bakka dhabuu qofaami, hegeree fuuldurallee dhaba. Ilmoo laffaanee yoo namni tokko ilmoo dhabe du'aayii kadhannu, yaaboo ilmoo naa kadhadhaa jennu tan wayi matuma qabaatuu qofaafi meeqa kadhanne bar. Faayidaa buuftee nullee maqaa nu hambiftee duniyarra akka jiraattuuf. Arras borus warri Kalgaarii, ani giriin kaarduman hin qabne malee warra ganda kanaati. Yoo dubbiin isinii galuu baatte, tasbiitti direeti mormatti isinii kaan yoo haasawan ka namaan galle taate. Kaardii dhaba, waraqaa biyyummaa qofa wanni garaagarummaan tiyyaa fi teessan. Nama ganda kanaati ani. Mirgaan dhufus bitaan dhufus warra Kalgaariiti. Kana wakkalaame. Ani tolina ganda kanaa fedha. Gandi kun akka fakkeenya ta'uu barbaada. Bultii keessatti, maatii keessatti, hawaasummaa keessatti, ilmaanirra lafa'anii ilmaan milkeessuu keessatti, gandi kuni waan nama biyyarraa bahe, diyaaspooraa nama jedhaniif akka fakkii ta'uu barbaadan. Gandi kun kana barbaada. Kanaafin isinit dhaama. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات. Gadaa nuti mana kana hin qabne, har'a galmi nuti keessa teenyu kuni masgiidas tahee galma kanas tahee, har'a namaan nutti haajama malee namatti hin haajamu. Gaafa masgiida tokkotti ilmaan guurree yeroo baradoo waldajjii dura an dhufe achi goone, ijoollee teenya tayaatee waccusan gandi sun ba'atuu dadhabe. Ni beekaa, beeki dhaga'ee jira. Achi jiraan 2017, 19 isin gaafa sanii مستضعفون تخافون أن يتخطفكم الناس. Dhiiroo, ilmaan kana akkam godhu? Dhiiroo, eessuma salaan? Dhiiroo, garam gorra? Akkas turtan. Rabbiin ufii isin qabee isin gargaaree, nama duniyarra jiru hunda masgiida kanarraa hirmaachisee, dura masgiida milkaawee masgiida Bilaal Kalgaarii Rabbi taasise. Dubbii Rabbiitii beek. Anillee biyya taa'ee iyyaa ture. Warran duraan ziyaare hundatti achirraa lallabaa ture. Har'a yoo masgiidni Bilaal kun gufuun takka irra buute, an keessa hin jiru jeen. Rabbiin keenya lafa nun keenye. Baqataa yeroo gabaabatti guyyuma waltajjii dhayne san sheekan masgida sanii ziyaaraa nu bira dhufan mana sanitti. Yoo beeytan, nuti takkaa community akkaan agarree jiran, namni kun dilli asuma jiraayii jiran. Communityn isaanii suni dhiiraa fi dubartiin waliin qindaa'insan qaban, dhiiruma jira. Bakka konferensii kana dubri keenya kun hogga dhufee mana afaanii guute, maali tuutti kanaa jira? Ummanni kun magaaluma tana jiraa nuun jaa. Jara wajjin haasawaa ture beekan, afaan wal beeyna, afaan keessan sanii afaan isaanii sanii wajji haasawe. Communityn tun ta deeggaramuu qabduu nuun jedhan. Community tana takkaan agarre, arra beeyne jedhan. Gadaa sanirraa Rabbi nu oofee har'a Baatii tami asitti ijtimaa'a qaba warri jamaa'atu tabliig baatii 8ffaa mana kana kennineefi islaamni walgahii asi godhuu deema. Kana hawaasni kiyya, hawaasni an fedhu kana, hawaasni kuni namatti irkatee jiraatuun qabuu isiniin jechaa ture. Hawaasni namni yoo nama muraasa ta'e nama irkatee jiraata. Hawaasni hammana ga'u namatti irkatuu hin ta'u. Namaatu itti irkata malee. Hawaasa nama ufi qabee amba fira godhee moggaasee ilma godhee jiraachisu keessaa dhufne nuti. Hawaasa uf danda'e ka nama xixiqqaa hunda uf jala qabu ilma godhee gosa godhee moggaasee umrii dheeraa nu dura jiraata. Hawaasa san irraa dhufne hamma feenillee laafu hawaasa san bakka buuna. Ani gammachuu guddaan na dhagayama yeroo amma namni biroo nutti haajamee fudhadhaa bakka kanatti fayyadadhaa jennee kenninu. Waan guddaa qabaa beeki, wanni kun ergaa guddaa qaba. Guyyaa sadeen jarri sun as bulu manni kun sadarkaan isaa ol ka'aadha. Namni dur hin beekne illee guyyaa san bara mana kana. Community tana namni guyyaa san bara. Community kennuu dandeessuun baga Rabbi nu gahe, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Waa'een ilmaanii waan akkanumatti abjuun ta'uumi. Waan maatillee haasa'uun fedhu an maatii tiyyan haasa'u. Namni nama haasa'uun hiikkaan qabu beek. Hujiitu hujii namaatu nama haasa'u. Ijoollee amata 8 mucaa irra doktora ta'u kana takkii tana isinumaaf hima. Mucaa amata 8 manaa baafnee Haramaayaa geessine. Isaa fi katti aanu. Munzir amma Awustiraaliyaa jiru kana. Ijoollee amata 8 amma ati ka haati bira hin jirre, ka abbaan bira hin jirre. Ganda namaa ni geessitee biraa ni galtaa? Ni galtanii? Amma 8. Ijoollee yoo rafte ujala fincaantiin sodaatamuu bara. Tajaajilatti haajamu. Juuza 20 Haramaayaa haffazanii 10 hafee Finfinnee Shogoleetti haffazan. Isaanii achi haffazu jiru, haati isaanii ilmoo takka garaa baqaysanii deeyse. Odoo nuti itti hin himin dhagayan, rifatanii oriyaa dhufan. Haboo isaanii Taayiwaan keessa gurgura dirree dhawaa yaal dirreen nu as jirti ijoolleen. Ijoolleen reefu ati maqaa lakkoytu sun hundi isii ijoollee Baaburrahmaati. Yoo itti fayyadatuu wallaaltan ani waa takka illee waan isinii godhu hin qabu. Maaliin godha? Ijoolleen maqaa waliin lakkooytee reefu ati asii birraa eenyuu jettu kun ijoollee Baaburrahmaa dirree dhawaati. Ijoollee an guddise hundisi. Yoo gaas dhufe namni wallaale. An maal godha ree, tasbii namatti hin jiru, maal abbaa kiyyaa godha? Ijoolleen Haramayaa irraa oriitee dhuftee Taayiwaan haboo isaanii jira, Taayiwaanii goran. Ijoolleen dhuftee jedhanii nu dawwalte haboon sun. Bakkuma jiran san irraa achitti haa deebi'anii jee. Asii galee naaf haadha jeeni bee haadha ciiftu ta garaa baqaysa. Achumaan maaliif deebi'an? Odoo hayyama nun gaafatin achi dhufan. Quraana irraa kaanii. Achumaan Haramaayaa deebi'an. Osoo haadha hin argin. Ijoollee guyyatti hoggumee akkana jechaa ijoolleen eessa, ijoolleen ijoollee maaltu akkana sii guddate. Achu amma isaan san taarika himan, gaafa san gara jabeenya fakkaata. Gara jabeenya fakkaata. Isaantu galata himu jira. Asii galee ilmaan jechuun piroojeektii irratti namni laffa'u jechuudha. Amata 3tti eega bakka qara'an geessine ilaa har'a duhun mucaan kiyya doktoora ta'ee eebbifamu kanatti takkaa juhdiin isaa adda hin cinne ilaa aduu tanatti. Ama sadirra, umurii ama sadirra. Kuni qissaa tokko. Finfinnee Shogolee wayita finnu maallaqa hin qabnu nuti. Namni akka kiyyaa kun maallaqa qabaa kun? Miilan olii gad deemuudha qaba malee. Amma gara gara. Ijoollee tana bakka quraanaa geessuuf, akka quraana xumurtu godhuuf maallaqa walii corree 6000 arganne. 6000 kun amma tokkollee hin barsiisu. Akkam goonaa jenne. Dahaba xiqqaa tokko qabde haati, amma dahaba kiyya kana itti gurgura jenne. Shoof akkanaa beeke akka itti ilmaan guddisan isin himu jiraan nam tokko faarsutti hin jiru ani. Bakka san deemnee wayita dhaynu edaa bakkiti bilaash. Miskiina amma sii gala. Kuma wajahaan an kiishaa qabu sun maallaqa gaafa san kiishatti hin deemanii. Sii galee katabnee hogga fidhee bakka waa kafalu jennaan wanni kafaltu hin jirtu bar sheekha akkam. Waa takka wanni kafaltu ijoollee du'aayii godhii fidee mijaan. Bakkatti namaatu ijoollee qaraatu namaatu kafalan. Amat baay'ata isaanii. An kuma jahan kiyya fudhadhee galee bee. Masii galee. Silaa maal godhuu deemna nuti? Waan manaa qabnu itti gurguruu deemna. Ani waa isinii dhaama. Biyya tana keessa teessanii ilmoo takka takka amma haati ammaar fiddee bishaan akooytee dhaggeeffadhu qajeellotti. Wanni duniyaa tanarraa isiin hin hojjetin hin jirtu. Nama tokko sadarkaa barnootaa gubbaan haati takka Afrikaa teessee geesse isin as teessanii ilmoo takka bakka barnootatiin ga'uu yoo dadhabdan koota anaa isin galchaa firraa deemaa galaatu. Dhugaa isin himaa beeka. Firraa galaa. Mucaan kiyya haamata 17 kuni 18 biyya alaa jennaani biyya alaa jennaani ban nuti biyya tana takka biyya manaatu hin jenne biyya alaa. Yaa baaba ati biyya hedduu deemta yuunivarsiituma takka taniin itti qara'u badalan biyya teenya tana qara'u naa barbaadii naan jee. Shoof eessan fidamee an amma isinuu qaraasisaan jirtanii ani mucaa kiyya san eessan fida maalin godhaan as fidaa'u maal qara'aan fidaa'u ka namni hawaasni isaa ka as jiru kunuun qara'an mucaa maaltu qara'a hoggaa as dhufu. Wanni nuti laffaanuuf wanni dalaynuuf ilmaaniif. Ilmaan waytan ji'u ilmaan sadarkaa takka hawaasni keenya kun nama waa beekutti haajama. Umrii namni wallaalaan ta'u. Namni kun nama waa beekutti haajama. Yoo har'a isinii galullee baate guyyaa tokko isiniif galte. Hawaasni kun nama waa beekutti haajama. Nama injineera nama sadiilee fulakkaawwan kanaami. Cufa jalarraa ilaa gubbatti hawaasni kun hawaasa beekaa ta'uu qaba. San godhuuf haadha fi abbaa wareegama kaffaluu qaba. Akkamitti? Wanni dalaynuuf maali? Waan dalaynurraa wanni nuti itti fayyadannu harka xiqqaa ta'ee wanni ilmaaniin barsiisuuf qopheessinu harka guddaa ta'uu qaba. Qoxxobaa waan jedhan qusannaa. Masni gala qusanna irratti wal taanee jaarsaa jaartiin jiruu tana nuti girdoo manaa afata lafa soofa masii galee uffatuma magaalaa dhufe hunda diriha har'a samii gabbu'e. Nuti waan akkanaa yoo ka hordofnu taate nama ta'uu hin dandeenyu beeka anaa isinii himaa beeka. Bilicilici girdoon tun nabiin mana Faaxumaa argee girdoo akkanaa irra arge. Girdoon tanaa uumi huccuu uffata gaafa sanii uuma inni ta'e illee hin beekne beeka maquma. Ani gidaara fi muka uwwisutti hin ajajamne je nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maali wanni tun je? Gidaaraa fi girgiddaa manaatii fi muka uwwisutti hin ajajamne je. Wannummaan hanganaa tun, wanni biliciliciin tun, amma tun, maal abbaa siisii gooti tun? Soofaan tokko mana bituudhaaf maallaqa meeqa itti baafnee, afata haa lafa bituuf maallaqa meeqa baafnee, lakka namni wal arguun uffata haarawa jirjiiraa guyyuu. Akkami ijoollee qaraasifna nuti? Waan ittiin jiraannu irratti haa deebinu. Mana binnallee jettanii maal waa binnaami fifuu bitamne nuti bakkuma jirtan keessa jiraadhaa ijoollee qopheessaa. Yoon kaan ijoolleen teenya hegereensi nama sodaachisa. Kana godhuuf hawaasni wal qabataa ta'uu qaba. Ejera dhaggeeffadhu kitaabaami wanni sitti himu jiru. Hawaasni kun hawaasa khilaafa hin qabne, hawaasa wal hin dhiibne, hawaasa wal hin abaarre, hawaasa wal hin hamanne, hawaasa wal hin jibbine, hawaasa argaa walii jibbu, hawaasa hormaata walii jibbu, hawaasa guddina walii jibbu ta'uu hin qabu hawaasni yoo akkas ta'e barakaan takka illee hin jirtu amii maal jennaan jee. Umri fiida malee wanni ati fiddu illee hin jiru. Hawaasa jidduu isatti wal dhabbiin uumamte barakaa jidduu deema. Nabiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko waa'ee Leeylatul Qadrii sahaabaa isaatiif himuudhaaf gara masgiidaa dhufe. Leeylatul Qadrii jechuun Ramadaana irraa halkan kana je'ee Rabbiin himeef. Hoggaa inni hulaa masgiidaa dura gahe nama lamaatu achii wal moromuu jira. Namni lama wal kilaafa akkanumatti. Lakka walit dhufnee wal kilaafneetuma yoo adda deemne, wal waraannee adda deemne, wal xafaanee adda deemne, milkiin hin jiru beek. Namni lamaan kun wal moromu jira. Nabiin masgiida seenan sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaanii dubbisan. Leeylatul Qadriin halkan maqaa dhawee isinii yaamuu dhufe, abaluu abaluu hularratti jara lamaan kana kan wal morumuttin dhufe, Rabbiin qalbii tiyyarraa fuudhe jedhan. Kanaa beek. Ammoo khayruma isinii qabdi, guyyaa witrii keessa barbaadaa jedha. Sababaa maaliif wanni guddaan sun oole? Sababaa maaliif oole? Nama lama kan wal moromu. Lakkuma namni lama nurraa wal moromuun, lakkuma namni garee uumee achumaa hasaasuun barakaan hawaasa kana keessaa fuudhamti. Akkanuma fiignetuma galuu, jiraannetuma deemuu qofaa miti. Kanarratti eeggatu qabna. Nuti amma bakka ajandaa walii uumnee waan agarree finnee kanarraa wanyu asii kuunis gamana hamatu, kuun gamana hamatu, bakka san hin jirru nuti. Akkamii ilmaan kana qabannee najaa baanaadha. Gaafin tanaa beek. Ilmoo asitti dhufnee horre tana akkamittiin qabadhee najaa bahaadha nuti amma. Lakkii sheeka keenya, dubbii biyya teenyaa tan ati waa keessa hin beektu. Ilmaan kun ittuma laffaana malee booddeen isaa nu sodaachisa. Akkuma biyyi taate taanaa bayxi biyyaa wajji balachuudha jaanii. Si galee amma? Ma si galee? Gaalli biyya oole fakkaataa. Ma si galee? Gaalli bakkuma oole fakkaataa. Biyya ija takkaa yoo dhaqan ija takka qabatanii deemanii. Miskiina wallahi. Ma si galee? Makmaaysi kun nama tarkaanfachiisu, kun laga nama hin ceesisu. Nama laffa'eef Rabbiin ni kenna. Haaji Abdussamad nu jidduu taa'u kun garam kute isaa Haaji Abdu. Haaji Abdussamad kuni warra amata 30 har'aa dura biyya tana dhufe warra san anaa intarvii godhe dhiyoota. Diidamii meeqa Haaji? 37. Ijoollee dhaggeeffadhu. 37 nama dhufe isaa fi jaartii isaatu amma barbaadanii arganii magaalaa keessa. Bakka tana bu'ee namni argu hin jiru beeku. Sababaa diin kana Rabbi eege. Warri immoo gaafa san kararraa maqee magaalaa seene ilaa ammatti bakka inni bu'e namni beeku hin jiru. Ijoollee irra ciniinanii, taanis heerumsiisanii, taanis fuusisanii, maatiin irraa itti nagaya jedhan maatii isaati. Rabbi nagaa isaa haa taasisu. Waan hin beekuuf hin jaa beeku. Maashaallaa jaamme. Nama lafarra yaa'u kana dubri tuffateetu nama akka kiyyaa keetii kana. Yaani yaa Rabbi akkuma goonaa'u sheekum akkamitti finna. Alaamaan tun namni hojjete ni milkaawaa. Yoo hojjetan ati teetii yoo milkooyte, ilmoon tee guyyaa isiidhaa ati irraan gaafatamtu, inshaAllah isillee ni milkooyte. Alaamaa nama milkaawee wayita garru hamilee nutti hora. Dubra lamaatu, dubra tokkoo fi dhiira takkaa Torontoo nikaa ani irra dhaqe. Dubri kuni ijoolluma asin guddisan tun taasin dhalatte. Nikaa kiyya masgiida malee naan godhinaa jee ijoolli kun. Ajaa'ibaa beek. Namni masgiida karaan beeyne hundi adreesa barbaade afooshaa waan ta'eef masgiida dhufu. Dirqitti na wajji ta'anii nikaa achi hin. Anaa hidhe nikaa sana. Namni ijoolletti yoo laffa'e namni ni jiraa jechuudha. Masgiida Bilaal kana dubra Quraana qaraasifna jennu ustaazan dubraa asii agarre nuti. Ustaaza dubraa haga biyya tana deemu ustaaza dubraa torbaan dabre kana asitti arge. Takka Rabbi nan garsiifne biyya alatti ustaaza dubraa. Namni waan beeku beeki. Jarri kun waa ilma, jarri sun ilmoo teessan ta'uu malaa beeki ijoolleen sun. Ani maqaa siin beeku, dubraa siin dubbise bakkuma kanatti tunu. Ni qaraasifna, hanga gannaa kana qaraasisuu dhufnee jedha toole aduu ajaa'iba. Quraanas qaraasifnee, fiqiis qaraasifnaa, siiraas qaraasifna. Ayyee. Ustaazni fiqiidhaa eenyu? Ustaazni fiqii ana. Miski takkaa jaabee. Ustaazni siiraa tana. Ustaazni tajwiidaa tanaa jedhan. Dubri sun gaamma as keessa jiraatu fi jiraatu dhabu Allahu ala. Ana ajaa'iba godhee beeku. Edaa yoo laffa'an ni milkaawanii alaamaa argean. Dubra san gargaaraa. Qaraasisuu gannaa qofaami. Yeruma birootu ijoolleen teenya xixiqqoon dubra dubra san jalatti haa guddatu. Gargaaraa isinis wanni isin dalaydan ta biroo hin jirtu. Gargaaraa. Bira dhaabbadhaa. Ijoollee san hamilee itti godhaa. Ijoollee xixiqqoo dubraa isaan bira walitti qabaa. Torbaanitti guyyaa tokko naa godhaaf isin. Ijoolleen sun ijoollee sun haa naannessitu. Nu gargaarti ijoolleen sun. Nuuf ijoolleen teenya afaan wallaaluuf wal wallaaluuf jirra amiin maal jennaan jedhu. Banaatu nuuf ijoollee jidduu dhufu jira. Banaan guddoon. Banaa guddoo wal hubatuu dhabuudha. Hammeenya birootii mi beek. Wal hubatuu dadhabne nuti fedhii ijoollee hubachuu hin dandeenye. Ijoolleen afaanuma keenya hubatuu hin dandeenye. Kunoo isaantu waan takka naa hime ijoolleen hogga abbaan xiqqootti haasawe it's okay jettiin jefirra khalaas hin galtuuf jechuu beeyte khalaas ma it's okay. Miskiina maal abbaa keessanii hortan ijoollee akkana isin hin jette maal hortan deemtanii bishaanitti guuftanii maal eegdan isin maaltu afaan baruu isin dhorke isin maaliif dhuftan duraan as biyya afaan siin beekne keessa akkamitti teessaniiyu maaltu baruu isin dhorkeen jee Keeniyaa san kadhadhee kadhadhee aboo doolaara 10 10 illee ka ustaazaa anaa isinii kadhata jara sanirraa yaaboo afaanuma qara'a jeen afaanuma biyyumatti yaatan tan afaan sii asi qara'a laangosh maal abbaa keessaniitiif afaan baratuu dhabdan isin akkam ta'uu deemtan silaa afaan hin beekne akkam ta'uu deemtan siin jee nuufi ijoollee jidduu ani dhugaa isinitti himaa beeku yoon dogoggores anaatu galataan nuufi ijoollee jidduu banaatu dhufu jira. Okay okay jettanii afaan itti barachuudhaaf olii gad caccabsan dhiisaaf irraa kan afaan Oromoo barsiisaa. Wanni okay okay jettanii ijoollee ka isiin qabdus irraan baranne keessanis hin barsiifne jidduu lafatti hafu. Ijoolleetti afaan hin barinaa deemaa bara afaan mana barnootaa jira. Ijoollee afaan Oromoo barsiisaa. Amma tuni mana amumaa beekan seenumaaf haasawa malee eenyutu barsiisa akkam barsiifne hin beekaa beeku. Banaa nuufi ijoollee jidduutti argamte tana akkamiin cufna? Akkitti cufnu ijoollee dubraa ta amma arganne ta afaan beektu tana qaceelloo jabeessina. Ijoollee dubraa isaan jala guddifna. Ijoollota dhiiraa dargaggeessa dhiiraa kanas walitti qabnee ijoollee teenyuma tanaa'u isaan kana jala guddifna. Nama itti horra. Yeroo gabaabaa booda anallee tahee sheekonni as keessa jirullee dhiifama hanaa godhu sheekonni as keessa jirullee amata 5 fi 10 booda namni nuti khutbaa afaan Oromootiin akka an haasawu kanatti na dhaggeeffatu duniyaa tana keessa hin jiru as ganda kana. Maaliif gowwaa nama gootan? Gowwaa ufillee gootanii namallee gowwaan godhina. Ani amma carraa qaba nama carroome 2007 irraa kaasee nama na dhaggeeffatu jira. 2008tti hawaasa Minisootatti hime amma 20 har'aa booda namni afaan kiyya dhaga'u hin jiru. Nama ijoollee tana afaan isii dhaga'u ustaaza itti qopheessuun dirqama jira. Ijoollee horree tana sossobaa kadhadhaa namni Misra kanatti Gibxii kanatti achi deemaa jira ijoollee geessaa koorsii baatii 6 amata 2 dibloomaa amantii ijoolleen haa fudhatu boruu imaama asitti horuudhaaf nama ilma biyya tana qaraasisu horuudhaaf gandarraa namni naman kadhatu ijoollee barsiisuu qaba. Qur'aana qofaami. Dibloomaa digirii wayii fudhatuu qabdi ijoolleen biyya Islaamaa deemtee barnoota asii qabdu walitti dabalattee boru hawaasa kana ijoollee sanii da'awaatti godha. Namni duniyaa tana gubbaa jiru ka sagalee tiyya tana dhaga'u kan amma waltajjii tana qofaaf hime kan hin haasa'u jiru nama afaan duniyaa tana dhaga'u afaan Oromoo dhaga'u hundi viidiyoo kana muree haanaa kaayu anaaf dhaamsatu. Nama horuu qabna. An amata 5 booda ijoollee teessan dubbisuu hin danda'u. Amma dubbisuu hin danda'u ijoollee. Fayyaa fayyaa naan jette moo maal naan jette reefu akkam hogganan jee fayyaa ee miskiina wallah masii galee nama afaan isaatuu wallaale, afaan haadha fi abbaa isaa wallaale, an akkamitti dubbisa? Namni birollee dubbisuu hin danda'u, ammas ka birollee sheeyni as jirullee dubbisuu hin danda'u. Tana dhiifamaa wajji hin danda'u. Sheeka fi isaan jidduu banaa jira. Maali falli? Sheeka tokko biyya gadii kana jira, Harargee. Abbaan isaa qaraatii deemee kitaabni dhibe. Kitaabni dhibnaan abbaan kun maal jee? Yaa kitaabana na dhibdeemii jee, amman galee fuudhee xabaqaa sitti dhala jeetu. Galee fuudhee sheeka amma duniyaarra jiru dhuguma saniin xabaqaa itti dhalee sheeka ta'ee taa'u jira. Akka jaarsi akkanaa beeku yoo garii yoo dandeenye iddaan buqqifnaa, yoo dadhabne ilmootti guddifna jenne itti guddise. Galeetiin xabaqaa sin dhaluu ta'a jeen, kitaaban itti dhalee xabaqaa ta'ee sheektichi sun amma taa'u jira, nama guddaan afaan isaatiin naa hima. Afaan Ingilish akkana nu aarse kana xabaqaa hatti finnu, lawyer, miskiina, lawyera itti qopheessuu dirqama ta'a. Kuni ijoollee jajjabduu qabnu tana sossobnee maallaqa waan qabnu irra baafne akka masgiidatti illee baasuu qabnaa be. Masgiida kanaaf nutiin amma as teenyu kun $20 20 anarra murtee ofirra murtee nama lama akka masgiid Bilaalitti qaraasisuu qabna. Biyya namaa ergine koolleejjiin tuula waa xiqquma irraa kafale mana kireessinaaf amata 2 taa'ee digirii fudhatee dhufu. Isinii gala afaan Oromoo kun? Abbaa qofa neeynu akka masgiid Bilaalitti $20n maal isin godha? Maal isin irraa hir'isa? Walitti yoo dhufe immoo ilma tokko, ilma lamatti qaraasifna. Akka hawaasatti horuu qabna. Yoo akka nama dhuunfatti dadhabne, akka hawaasa masgiid Bilaalitti, ani masgiid Bilaalirraa kana fedhan, nama qara'u insha Allah ijoolluma teenya tana keessaa rabbi nuu baasa. Ijoollee faxina irra dalaynee sossobnee qara'asin hoggaas gales ni qara'a. Mucaan keenya kun boru ilma waa beeku, biyya tanallee ni bulcha, magaalaa tanas guyyaa tokko carraa buluu itti yaadi, guyyaa tokko bulchuu magaalaa tana. Saahiba kiyya tokko Austraaliyaa jira, Milboor. Taaksiidhaan nama tokko fuudhee jee, nama bizinesaa tokko natti haasawee. Namni kun haasoysiisee, eessaa dhuftee, akkamii? Ani akkanatti Itoophiyaarraa bahee Naayiroobii dhufee ama 13 ta'e, ama 13, ama 13 kitaa'ee biyya biyyuma tana dhufuuf ama 13 teessee naan jee jedhamtichi. Biyyuma tana dhufee ama 13 bilaashuma teessee naan jee. Hoggaa na biraa bu'u maallaqa tirfii godhee naa kafalee abalu naan jee jee, bakka nan taa'e tana taa'uuf itti yaadi naan jee jedhu. Maal jechuun maanaan kun? Maal jechuun jee hiikkaan kun? Guyyuu nama taaksii namaan oofu hin ta'ini, bakka nan taa'e tana taa'u itti yaadii naan jee jedhu. Ani beeku, gorsa ajaa'ibaa irraa fudhadhe. Namtichi sun amma alhamdulillah nama bizinesaati. Mucaan kunillee akkas jedhaniin sun. Nasii galee mee guyyaa tokko bakka ummanni rasuul taa'u kana ijoolleen teenya akka teessu ammatti yaadi. Amata 10 booda khutbaan masgiida kanaa ijoollee asit dhalatte yoo ittiin barsiifne koontiraata gandarraa kadhatu teesse nama sii salaachisu amiin maal jennaan jee. Nama afaan Ingilish beeku gandarraa kadhatta, torbaan tokko achii fuuta, torbaan kana achii fuuta, torbaan kana kadhatu yoo ati hin teenye amiin maal jennaan jee. Li'annoo namni taa'u sin dhagu, afaan biyyaan dhagaya. Namni nama afaan biyya keessa taa'uu wallaalullee rabbi nun godhin. Bismillaahi kolkolow ilmoo irra dalagu jechuun maanaan isaa kan ijoollee ija keessaa xaawaan olina waan takka hin taatu. Ijoolleen haa qaraatu, haa qaraatu. Haadha hedduu jira, abboota hedduu jira biyya sana keessa hoggan deemu ilmaan guuratee, ilmaan biyya Misraa kaayee asii kophaa akka konfoleessatti kophaa rakkatu. Abbaa hedduun argee beeka, hedduun beekallee beeka. Ifaajeen tun gargaaramuu qabdi. Magaalaa Edmonton tana dargaggootaa jira. Dargaggoota magaalaa, dargaggoota muslimaa magaalaa Edmonton jira. Miskiina, dubbii akka jiru dhaggeeffadhu. Ani waan hin amata meeqa olii gad deemu arraan argeen jeetu. Waan hin barbaadaa ture edaa tana arraan argeen. Muhaadaraa kophatti itti godhe masgidu taqwaatti. Masgida guutuu nama hoogganuu qaban, katti aanuu qaban, barreessaa qaban. Abbaan isaanii waan san ni hin dhageenye. Allahu ala, abbaan gariin ni hin dhageenye waan mucaan sun godhu jiru. Doolaara walii guuranii baatii fi torbaanitti waggaa walii dhufanii, muhadaa walii godhanii, waan dhugan bitanii, biizaa maarroo minaamin bibitattee, ijoolleen gammaddee wal gorsitee adda galte. Guyyaa 2 muhadaratti godhu, guyyaa 1 Masjidu Ansaar, guyyaa 1 Masjidu Taqwa. Dargaggeessa qofa. Dargaggeessa san jalatti ijoolleen guddatuu kajeela'an. Naafisi qofaami, naafisi qofaami, gargaarsi jiraatu qaba. Dargaggeessa san jalatti ijoolleen guddatuu kajeela. Shamarran Masjid Bilaal kana jalatti dubri guddatuu kajeela. Bakka tana ayyaana bakka san kajeelu naa cimsaa, ijoollee san Jaafar. Ijoollee san kajeelu jabeessa, support ee miskiina wallahi. Masii galee yaa akhi, support godhaa. Hamiluma isaanii san. Ijoollee dubratis bira fidaa. Amma yeroo boqonnaa kana ijoollee bira fidaa. Dubra fidaaf inumaan. Dhiirti tun fitinaa'uu nu goote. Dubra fidaaf. Haatti haasawani. Quraana qofaami. Quraana qofaami jiruun itti haasawan, ni gorsan. Isaan sanillee ni leenjifna. Ijoollee sanis leenjisaa deemna. Leenjii itti barbaanna. Yoo asillee dhaban online ni barbaannee leenjii daawaa waan islaamummaa irratti leenjii kenninaaf dubra kanaaf. Eega Rabbi arra isaan fide. Yaa obboleessu, wanni dalagan hawaasummaa jechuun tana. Dubra san hadaraa isin harka addan faca'in, umrii ittiin agartan barbaaddanii. Isaanis leenjii haa argatani. Ufi guddisaa, ilmaan uf jala guddisaa haa deeman. Furmaanni keenya yoo akkana deemne qofa, guyyuu ofuma faayidaa hin qabne irratti, waan faayidaa hin qabne irratti teenyee khilaafa umriin dhumne. Yoom dhuma nuti haasofni keenya kun, yoom dhuma? Mee naa himaa, mee yoom dhuma dilli wal moromuu kun? Dilli yaa akhi, waa garii walitti hin laaqinaa. Waan siyaasaa barbaachisu warra siyaasaa dhiisaa, warri oofu haa oofu. Nuti ummata bal'aadha. Amma si galee maal? Ummanni bal'aan hawaasummaa ofii dalaga, jiruu fi jireenya ofii hojjeta. Namni hawaasummaa fi jireenya karan na gargaaru yoo jiraate, ahlan wa sahlan. Masii galee ajandaa kana alaayis harkifne, hogga duraa finnee bakka bunaa finne, bakka bunattis irra wal dhabne, bakka bunarraa harkifne manas finne, manattis irra wal dhabne. Umrii kanuma naannessan nuti. Wahaa qidaa wahaa mallis waan jam'iiteen jette. Ufiif ammoo diigamaa jirra nuti. Akka gaariitti hawaasummaan dirqama. Waan kilaafa fi yaa'ii ta'e hin fidinaa hawaasa keessa. Hawaasni kuni ufiifuu rakkoo mataa ufii qaba. Rakkoo jiruu, jiruu fi jireenyaa qaba, rakkoo mataasaa. Jiruu injifatuudhaaf olii gad fiiga. Waan biroo itti hin baninaa, ni gayaaf. Masgiida sitti haa salaatu, haa qara'u, haa dalagatu. Community ittiin haajamu kun hawaasni kun. Hawaasni Masgiid Bilaal qabu community isaa tatanaa oliin jiru. Amiin maal jennaan jiru. Duniyaa tana gubbaa sagantaa hedduu kufe. Sagantaa hedduu ijaarame. Sagantaa hedduu kufe. Laali, duniyaa tana gubbaa sagantaa ijaaramte jalarraa kaasii qara'i. Hanga sooshaalistii Sooviyeet biratti ga'utti, ilaa ganda keenya baadiyyaa nu dhufanii ooyiruu nu harkaa fuudhanii Hibrat Siraa Mahabar jedhanii, maal jedhanii, maqaan si Amraach. Waliin qotuu malee kophaan hin jiru jedhan. Salaatee jinniin hin jiru, qonna jirti, soomanni tokko hin jiru nuun jedhan. Ooyiruu teenya dhufanii baadiyyaa. Ooyiruu hunda baandiraa keessa dhaaban. Manguddoon haqa namaa nyaadhu jettu goda galte. Afaan ooyiruu iddee xarafa dhaqanii jaldeessa ooyiruu isaanirraa eegan xarafa qoqqotatanii. Amma ni jirti wanni amraachiin? Jirtiin isin jee? Guyyaa isiin jiidee'uu beekta amma akkamii jiidee'uu? Gaara guddaa kana akka hancabbii gadaan isii dhumee, hancabbii teessoo tokko gadaan dhume way agartaa bar bakka sana buutee way garree akkasi jigee wanni sun. Jarra fi duniyaa guutuu warra siyaasa sagantaa adda addaa kaayatu hundi ni kufte sagantaa Rabbii malee. Eega Nabi Muhammad ergame irraa 1448 amma jirru kana wanni kun deemaatuma jira. Ilaa qiyaamaan dhaabbatutti illee ni deema. Namni kanaan laffa'e sheenaan qabu. Namni gaaddisa kana jala jiraate sheenaan qabu. Ammi maal jennaan jii? Ifaajeen biroo lifaatii taatee hafte. Abadan nama hedduutu sheenawe. Hedduu sheenawe duniyaa tana irratti. Way doon umrii tiyya bakka kana fixuu baadhe, way silaa wama kana horii kiyya kennuu baadhe, way silaa asiin laffa'uu baadhe namni jee sagantaa wayiin laffa'ee laffa'ee milkii dhabee tuulaa duniyaa gubbaa. Nama sagantaa tana irratti khasaareen garre tijaaratan lan tabuur, naggada khasaaraan qabne jechuun naggada Rabbii wajji dalagan. Karaa qabannee jirra. Sanafummaan nun baasu. Sanaf sanaf dhiisaaf irra. Nama mudhii jabeessee dhiiraa dubartiin wal qabate qofaan milkaa'uu danda'a. Hattaa qabeenya illee milkaa'uu dandeenya. Naannoo kana masgiid Bilaal qofaa miika feenu. Haya iskuula Bilaal feena. Iskuula Bilaal feena. Supermarket Bilaal feena. Moola Bilaal feena. Bilaal mool barbaanna naannoo kana. Akkasii beek. Kilinika Bilaal feena. Mazii galaa Bilaal kilinik ያስፈልገናል። Miskiina wallahi. Mazii galaa. Yoo afaan Oromoo isinii galuu baate afaan Arabaatti afaan Amaaraa jirjiiraa beek. Anamma aaree jira. Dhibee hunda masgiida qofaami. Gooroon tun guutuun bizinata keenya ta'uu qabdi. Odoo wal dhageenye akka goonutti amanaan. Akka nama mukichi mukichi muka michii fuudhutti oduma dhokannee oruin oduma dhokannee oriinu bakka itti duune nu dhabuu ta'anii beek. Dhokanni nama baasu gadaa kana waan xiqqoo qabdu waliif fidi, uskuula Bilaal godhi naannoo kanatti. Gadaa muraasa booda namni waa'ee farmaasistii qaree Bilaal clinic godhi, doktorri wayii hojjaatu Bilaal clinic godhi asitti. Insha Allah akka laalutti gooroon tun teenya ta'uu teessi. Numaatu akka malee ta'e. Namni ruuhii qabu biizinasa illee namni ruuhii qabu nu keessaa ba'uu qaba. Dhiisaa waan xixiqqoo tana. Kana ta'uuf wal qabatuun dirqama ta'a. Bultii qajeeloo na dhaggeeffadhu. Bultii harkatti maradha. Bultiin bu'ii qabdi. Bultiin firaash ba firaashii miti. Amma mana kana bareechanii sijaajaa diimtuu afanii, maashaallah, manni kun bareedaa beek. Bultiin akkanaa miti. Firaash ba firaashii miti bultiin. Bu'ii qabdi bultiin. Walii sabbaruu qabdi, walii obsuu qabdi, wal barsiifatuu qabdi. Yoo ta'e namni karaa wajjin ce'a, yoo bultiin tuqamaa kadeemtu ta'e, yoo bultiin diigamaa kadeemtu ta'e, hawaasummaan hin jirtu beeku. Amiin maal jennaan jiru. Akka shari'aa Islaamatti nuti bakki irraa kaanu bultii irraa kaanu. Oollaa uumuu dura bultii uumu. Bultii tana wayta nama waliif fidan. Gurbaa nagayaa tokkoo fi intala nagayaa akka waliin dhuftu nabiin nu barsiise sallallahu alaihi wasallam. Gurbaa amaanaa qabu, intala amaanaa qabdu, intala diin qabdu, hogguma dura jaarru kana bu'uura jabaa akka goonu nu ajaje. Li'annahu as boodatti wanni hedduun asirra dhufa, ilmaan asirra dhufa, oollummaan asirra dhufa, afooshummaan, hawaasummaan asirra ijaarama. Bultii irratti ciniinnadha, yeroo takka gama keessa laala. Hadaraa, bultii irra ciniinnadha. Waan xixiqqoo jecha bultii tuqinaatu. Wanni taphatanii guutu achi deemaa taphadhaa yoo feetan. Bultiin hin taphatinaatu. Kolkoloo. Nama dhiira kophaa tetteessu, dubartii kophaa tetteessu, lammiin tiyyan qabdu beek. Hijaaba takkaan dhageenyu nuu gaafadhu nama tattaa'u kana. Kuni aadaa biyyatti dhufneeti. Aadaa san dhaaluuf hin deemnu. Aadaa mataa keenyaa qabna. Wanni hawaasni nuti itti galle kun dur odoo isin biyya tana hin galin qarayan. Hawwiin wannummaan isaan Islaamarraa jaalatan maali jennaan, maatummaa jaal. Ammasii gala maatii wal qabattuu. Hatta hogga nyaatanillee nyaata irra marsanii wajji kaayatanii nyaatu. Tana faarsaa turanii beek, odoo isin kun biyya tana nam tokko hin galin, odoo innillee hin galin. Aadaa bareedduu hawaasni kun qaburraa maatummaa tana jedhan. Jaarsaa, jaartii, ilmaan, fira hundi waliin dhufee bakka takkaa nyaatu, waliin nyaatu, harka dhiqatee wanni qorii takka irraa nyaatu. Aadaa bareedduu faarfamtu ture beek. Isaan tana qabaatuu dhabuutu mala. Nam lamallee wajji taa'uu hin dandeenye. Ilmaan illee wajji taa'uu hin dandeenye. Maatummaa wanni jedhan humna hin qabdu, hedduu laaftuudha. Nuti immoo akkasitti deemuun hin barbaachisu. Ummata Islaamaati. Ilmaan kun itti gaafatama ilmaan kun. Gadaa haati teenya jabaadhu haadha balu, yoo kara manaa kanallee rakkoon itti jiraate. Jabaadhu haadha baluu sabbari. Ilmaan hortee ni qabda, ilmaan kanaan Rabbi keessaa si haa baasu jedhanii. Akkas jaa hawwan keenya. Ani isin keessa isin amma ani haawwan isiniin hin jiru, anaaf haawwaniif namni biroo haawwanaa isiniin hin jiru, shamarranillee isiniin jiru baadhu dubartoonni keenya kun miskiina lama si gala. Ani amma yoon haawwan jee ka dubbiin baddee hubata. Isaan kun hundi narra xixiqqaa. Haawwan yoon jeen hamilee wal cabsu jamaa beeka. Hawwaa isin gaafadha. Koree tika maatii isinirraa fedhaan. Koree tika maatii ni beektaa? Koree takka ta dubartoota ta maatii tiisitu. Afaan Oromoo isin waa galaata? Afaan Somaaleen beeku, tarjumaana godhe, afaan Ingiliishiitti himi kootu. Ni beekanii? Jarri kun ni beekaa? Koree komitee takka amma masgiidni kun boordii qabaami? Boordii qabaa bara. Ani immoo isin kanarraayin boordii takka ta tika maatii ta maatii tiisitu. Akka bultiin takka karaa maleen hin tuqamne, akka namni afaan wal hin fuune, akka namni wal diigaan deemu, manguddoo jabduu takka. Manguddoo jechuun nama dulloome jechuudhaan. Dulluman feetan anni beekaa. Anillee isin dulloomsuu hin barbaadu. Koree tika maatii barbaada an jara kanarraa dhaga'e obboleessoo ati. Ayyaana waan an jimmee dura sumaafuu haa galu. Isin amma namni yoo wal lole eenyutu araarsuu deema? Imaama fi warruma dhiiraa kana. Ani immoo dubartoota akkasii barbaada. Dubartoota jabaa mudhii isaa hidhatee maatii tiisu, bultiin takka akka hin tuqamne, gufuun takka akka bira hin baane ka tiisu san barbaada. Gurra isin calawu ni jira namni isin keessa annin beeka. Dalaguu qabdan, wanni mataa lafa keessanii yaataniif hin jiru. Hojjetuu qabdan, hojjetuu qabdan, tiisuu qabdan maatii tan. Nama tokko nu keessa akka malee maatii bultii taphatuu deemu dhaab joog jechuu danda'u. Stop kana wakkalaame gosti gosti marsitee stop jechuu. Waa garii isin kun jechuu hin dandeessan, jarri kun juu ni danda'an. Yoo namni mataa jabaate gamana jiraate stop jedhaniin isaan. Yoo gara Aadam kanaa mataa jabaate kana anuu numan albaasa kana. Kana xiilaa anuu irra kaa'uu danda'a. Ammas eegalee. Bultiin wanni kun wal gargaarutti haajama. Wal gargaarree deemuu qabna. Tolinni mana tokko tolina hawaasaati. Manni tokko nuu tole jechuun nuti amma. Jaarsaa jaartiin tokko tawfiiqa qabaatee, kabajaa walii qabaatee, jaalala walii qabaatee, akka gaariitti ilmaan isaa qabee deeme jechuun maanaan isaa maal jechuun hiikansa hawaasa nuu tole jechuun. Tokko tokko manaa kana barbaanna akkanaa. Insha Allahu ta'ala hawaasummaan dirqama, adda faffaca'uun barbaachisu. Ni hin jirru nuti wanni adda facaanu jiru, gama tokko siinee tokko taanee hawaasummaa, diin, diinagdee, bultii, maatii irratti hojjetuun dirqama ta'a. Rabbi guyyaa har'aa guyyaa milkii isinii haa godhu. Waa hedduu gargaarsa gootan reefun tanaa Rabbi isinirraa haa qeebalu. Guyyaa har'aa ka milkooytan Rabbi isinii haa godhu. Waan kennatan san hunda Rabbi isinii haa qeebalu. Waan jarri isinii kadhate san hunda isinii haa qeebalu. Duniyaa akhiratti toltuu Rabbi isinii haa kennu. Gufuu fi gufaata tokko duniyaa tanatti Rabbi isinitti hin fidin. Ilmaan isinii haa tiisu. Ilmaan reefuu namni rakkoo himu san guyyaa har'aa kana guyyaa daangaa Rabbi nu haa godhu. Aadaan gariin aadaa hawaasni keenya illee hin beekne. Namni dubbatuu diduu jechuun kana hedduu aadaa beekamaadhaa nu biratti. Namni hamtutti illee ilaalinaa umaatii mi kun numa sirraawa, rabbumaa sirreessa. Sabrii dhabdanii hamtutti hin fudhatinaa, abaarsaa miti kun, abaarsaa mi. Waanuma takkaatu mana keenya dhufe jechuu malee abaarsaa mi. Cubbuumi. Rabbiin guyyaa har'aa kana guyyaa daangaa Rabbi nuu haa godhu. Guyyaa ilmoon amma dura dubbatuu dhabdee itti haasoytu guyyaa san Rabbi nuu haa taasisu. Rabbiin haawwan keenya, shamarran keenya, Rabbi ilmaan isin hin mokkorin. Yoo ilmoon takka fayyaa dhabde isin tura akka ta'an tuutti tunillee nagas maraami. Rabbi ilmoo takka isin duraan tuqin. Ta dhukkubsatte illee Rabbi fayyaatti isin haa deebisu. Ta dhukkubsatte Rabbi ni beekaa, fayyaatti nu haa deebisu. Hedduu galatoomaa. Masgiida Ibnu Abbaas gargaaruuf ani Maallaqa isin baaftan meeqa baaftaniidhaami wanni nan yaadu. Waan kana deeggarra jettanii bifa kanaan dhufuu keessantu naa gayaan. Durri dubbiin hamileedha. Ganallee hamilee isinirraa qabna, abdii qabna. Waan kana deeggarra bifa kanaan qindaa'uun keessan qofti gahaadha. Wanni asirraa argame tirfiidha. Galatoomaa isin jechuu barbaada. Jazaa Rabbi isin haa kafalu, Rabbi isin haa milkeessu, tawfiiqa Rabbi isin haa kennu, tokkummaa isin haa cimsu. Xiqqoo isinitti hin dheeresseemi? Zigaalaaf jettan moo dhuguma? Sorry, I'm sorry. Assalaamu alaikum. Waan wal qaban hayman ittisuuf taa'uudhaan. Isinitti maaree maal hin dhaggeeffame? Hin dubbatu malee. Kun hojii kiyyaa mee? Dubartii tana. Ee himi gaa.